Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa fayyaadhaa jirtan? Bakka jirtanitti hundi keessanuu nagaa fi rahmanni rabbii isin bira haa jiraatu jechaa osoo hin eegalin dura salawaata rasuula buusaa. Allahumma salli wa sallim alaa sayyidina Muhammad. Itti buusi rakkoon qabu idaachuu fetes Allahumma salli wa sallim alaa sayyidina Muhammad. Bakka taakiraa ta'an itti buusime gammadaa buusi aaraan buusini Allahumma salli wa sallim alaa sayyidina Muhammad jechaa. Ara qissaan aan dhufe sun qissaa nama barate jechuun nama fahamii nama fahamu jechuudha. Qissaa sun goona insha Allah itti aanuudhaan qissaan tun sheekaaf mucaa xiqqaa takka jidduu waan deemu jecha hanga akhiratti nu hojii turaa jenna. Mucaan shabaabaa kun yeroo hundaa'u salaata isaan dhiisu. Salaata isaa durarraa hanga macarrashatti hanga jiruu isaa eegal hanga xiqqaarraa hanga shabaabummaatti jirtu nima salaata. Salaata isaa akkana jee muru. Geen waan shabaabummaatti jirtu jecha waan dhalaa kanaas dhiiraa kanaas harka ni fuudha. Gaafa kana osuma salaata salaatee boo'utti gaaf tokko guyyaa jimmataa asrii irratti isaa salaata asrii salaatee gabbee masgida duratti mucoo takka harka harka fuudhe jechuudha. Gizee kana sheetichi gizee hunda waan laalu jecha aboo yaa badi jalla hojjeen. Mucaan ifa rifatee garagaleera. Siin baane yaa badi jalla hojjetu jeen. Ifa rifatee yaa sheekha maal baante jeen ati hakkana ati hakkana ati hakkana jeen. Yaa sheekha akkana arrabsu dawaasi gaafadhu jeen. Maana gaafattaamti jee isheenis arrabsu eegalee jechuudha. Sheekha waan feeti jee gaafuma takkaan si gaafadhaa jeen. Yaa sheekha jeen anaa fir'oona jalla ana rabbukum alaa joosunii fi jeen anaa guyyaa takka gassuududee subhaan rabbikal alaa joo kana kamtu irra caalaa jeen kamtu irra jallaadhaa jeen. Gizee kana isheenii farrifatee ose. Yaa sheekha jeen gaafii lammataa si gaafadha jennaan isheetii laa laa maal jetti jeen gaafuma takkaan siidaa jeen haaya gaafadha jeen. Muusaa fir'oona Muusaa fir'oona jallaa sun afaan nagayaatiin dubbisee fi ati Muusaan geenye afaan kanaan gizeen dubbiste kamtu irra nama nagayaatii jeen. Sheetichi fi qaanfate. Sheekha gaafii akiraatiin gaafadha jeen. Laa baqqaa jeen gaafuma takka taa sadaffaas gaafadha jeen. Haaya gaafadhu jeen. Anaa fir'oona jalli naan hin geenye jeen. Ati Muusaa diriirii naan hin geenye gizee jecha akkanaa naa qooddu sitti hin dhagayamu jeen. Sheetichi fi qaanfatee dubbachuu dhiisee yaa mucaa kiyya akka baratanii miti akka fahamanii jeeti matara dhugee barnootaan si barsiisa jechuu yaadee ture gin ati arrasii barnoota na barsiiseeti hedduu galatoom jee addara dhungatee mucaa kutee jechuudha. Osoo lolaa fi arrabaan nama gorsuu hin taane nama kana qabdee jecha gaariin akka islaamummaatiin jecha gaariin nama gorsiti. Hundi keenya nama arrabsoo osoo hin ta'in namoonni beena waan keessa jirru amma abbaan takka yoo balleesse caljee miidiyaa fi waan irra nama arrabsuu waan jiru jecha nuti keenya hundi keenya nama gorsuudhaan ifin nama dhiisine gorsuudhaan haa beekamnu malee arrabaa fi nama wayii jechuun nurraa hafu jenna aadaa keenya irraa miti. Hundi keenya bakka jirtanitti nagaa fi rahmanni rabbii isin biraa jiraatu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Osoo hin dhumin dura salawaata rasuula buusaa.